seeratti namoomatti illee hin taatu ajjeesuun sirrii miti jedhanii yookaan ammoo wanna jechuun sirrii miti jedhanii guyyaatti qabaniif. Maal goonaadhanii wal mari'atan. Wal mari'annaani akka nurraa galan goonaa jedhan. Akka nurraa galaa ka'aa nurraa yaa'aa jedhan. Jennaani hadhatti hiyyaanu beellama nuu kennaa hanga torbee hadhaatti jedhanii torbeetti beellamatan. Ilaala. Meeshaa tuffatantu nama ulfeessaa jetti Oromoon. Beellama nuu kennaa hadhatti hiyyaanu jedhanii beellama kenniteef Oromoon. Oromoo waa lamatu miidha. Tokko garaa laafuu lammaffaa ammoo waa tuffachuun miidha Oromoo. Beellama kennaniif beellama torbaanii. Isgoo jedhanii miree beellama nuu kennaa isinirraa gallaa jedhan. Okeettee Oromoon beellama kenniteef kaatee biraa galte. Haguma sanii gaggara galanii maal godhan isaan torbaan kanatti wanni isaan dhayataniif wanni isaan malatan maal inni akkam goonaa. Dhufnee kaanee hin gallu maal godhuu qabna kan jedhan mari'atan ta'ani. Lukku. Maal godhuu qabna kan jedhan ta'anii mari'atan aga torbaanii jetti. Gaafa Oromoon xiyya farda ofii rarrattee, raroo ofii rarrattee, bonjaa ofii qabatteeti. Yalla nurra gala torbanadha jettee itti dachaatu. Isaan ammoo namitti wayii bitanii. Namitti wayii bitanii. Oromoo keessa namitti wayii bitanii namitti lafa naa kenna. Oromoo ammoo karaan ittiin cabsitan karaa kanaani, karaan ittiin buqqiftan karaa kanaani. Akkanatti ofirraa waraana, akkanatti ofirraa dhayaa. Waraana kana Oromoon hin beeku waan akkanaatiin akkana godha. Isaan fardaan isinitti duulanii, bonjaan isinitti duulanii akka fardi hin seenneef karaa kanaan cufa, karaa kanaan itti qotaa jette namitti mala dhoofteef. Talafa barbaaddutun jechuudha. Sinii galee. Kazzaa isaan akkas godhan. Gaafa Oromoon torbaaniiti dachaatu isaanii fageenyumarratti fardii akkas hin dhiyaannetti. Fageenyumarratti ofirraa faxooran. Akkasitti dachiisanii namni meeqaa dhumatee jechuudha. Maaliif isiniin jedhe gara laafuma Oromooti. Osoo gaafa dura akka qabansaniin hucuucaniitiin ofirraa kaasanii wanni ta'uun tokko hin jiru. Akka gaafa duraa qabansaniin hadhuma nurraa ka'a jedhanii daangaa ofiitti cufaniiti namni 12,000 boollata akka ittiin dhumatu ture. Isinii galee gatii kana ta'eef amma takka duratti gastii isaanii keessa teettee isaanii torgomti. Raasaa sa'oii kallacharra qabanii torgomsiisaaranii kaan rabbi haa beeku. Ani wanni dhufeef wanni taa'ee torgomaaruuf akka waan achi keessa dubbatamaa jiru san isaan gara maleetti fudhatanii hin aarreef gara siyaasaatitti akka hin fudhanneef gara zaranyinnaatiitti akka hin fudhanneef torgomaafii jira. An akkas godhaafii jira yetti gastii keessa teettee. Gastii keessa teettee jechuudha. Oromoo gurgurata baay'ee yeroo ammaa fagoo dhufeeti miti bar gara biraati dhufeeti miti fageenyarraa dhufeeti miti Oromoo dhufee Oromoo gurgurata. Understand wal goone kanaafu gatti dhiyaatan hunda ka waliin nyaatan hunda ka isin dhiyaatu hunda keessan hin godhatinaa ofirraa eegaa. Warra hadha fooloo si godhe kana hunda kan keessitti hin fakkaatin diinni illee keessa jira kan kee fakkaate. Antanumas isinii hima. Yoo mucaa ofirraa dabarsitanii kennitaniitiin jettanii bakka mucaa ofii irraa kennitan san irraa bakka mucaan sun isin biraa deeme san irraa fagaadha. Because naannoo san meebii ni beekaa. Booda qabatee waan biraa isiniif fiduu danda'a. Waan ta'eef naannoo hadha mucaa qabdanii ofirraa kennitan san irraa osoo danda'ee irra shaballal jettaniitiin natti tola. Maaliif hadha yoo achi deemee jedhe naannaa kam safara kam yoo jedhan himee qajeela dhufuu danda'a qabatee jechuudha. Oromoo waatu uffatti wanni godhamu hin jiru wanti ta'amu hin jiru maal godhamu hin jiru namni tokkichi waa siin godhu kan malee gadda waraanname sun osoo du'e Oromoon hanga hadha isaan iyyan kana iyyuu iyyitu Oromoo. Wallaahi dhugaatiin hin jedhu. Osoo kaa gamma isaa wakama waraanname akkasi ciisu sun du'eeti Oromoon hanga hadha isaan dachiibsamii wali baxaabbatanii jedhanii iyyan kana Oromoon tokkichi iyyitu hin jirtu. Oromoon si jammira hadhaa iyyuu waan baxaabbataa oolte argitani. Kun garas qabata, kun garana qabata, kun lubbuuf sodaata, kun siyaasa ofiitiif sodaata, kun maqaa biyya keessa jiruutiif yoo akkas booda na godhanii jedhee sodaata. Osuma biyya takka keessa jiranu, osuma dachii takka keessa jiranu, osuma mootummaa tokko keessa jirani, akka waan mootummaan Dubaayii isaanii bichaa faradu, akka waan mootummaan Suudii isaanii bichaa faradu, akka waan mootummaan Kuweetii isaanii bichaa faradu godhatti Oromoon. Wallaahi akka waan mootummaan biyyarra jiranii kun isaanii bichaa faradu godhan. Isintu seeran beenne malee isintu seeratti hin dhiyaanne malee seerri nama kamiifuu wal qixa. Abadan seerri nama kamiifuu wal qixa.
kaballeesseefis katolcheefis seerri nama kamiifuu wal qixa. Rakkoon maali Oromootu seeratti hin dhiyaanne seeratti wal hin beekne seeraa waliin dhufee hin qabne malee seerri biyya ambaa nama kamiifuu wal qixa. Isiniif gala kanaaf ani waan isiniin jedhu ijoolleen ammaa sun boriyoo mucaa fuutanii akka kennitaniillee ofirraa kennitan bakka sanirraa shaballal jettanii gara biraatitti riskii barbaadattanii dhaansa wallaaltuu tanaati. Oromoon uummata akka isiniin gootu mubaarakii somaa isiniin godhu asliin somaa isiniin godhu haati faateeti somaa isiniin gootu namni tokko waa isiniin godhu hin jiru. Yoo qabamtaniitiin jettanii yookaan ka waraanname kun odoo ka isaanii taate qaata qaqqalanii macuree isaa affeelaniitiin buddeenatti naqatanii nyaatan odoo isaan taateeti jechuudha. Kanaaf ananga wallaalummaa kiyyaatitti danda'amee jedhee bakka sanirraa na dhagayaartaa miti lubbuu bakka sanirraa xiqqoo odoo sochootanii natti tola. Janaayisa isaanii fuudhanii tachi darbitanii osoo bakka sanirraa sochootanii dhibamaa keessa yaalattaniiti natti tola jechuudha. Karaa keessaatiin asliillee mubaarakiillee dubbiftanii mucaa kennaa hamma danda'amuun waan danda'ame walitti buufne ni yaalla. Ka isaanii akkasitti onnadhanii siin jedhan ni yaalla nuti rakkoo hin qabnu. Miidhamaa kenna ni yaalanna. Ka fedhee haa ta'u jechuudha. Isin garuu of eeggannoo godhaa. Yoo asii achi deeme maal fiduu danda'a maaliin jedhina. Beerri naftanyaadhaa ta isaanii hudduu gurgurattee bar yoo mallaqa hin qabne bar eegee abbaa barbaadde gurgurattee nama kenna waan barbaadde gooti. Abbaa barbaadde jala eegee qabattee jechuudha. Waan barbaadde gooti. Kanaaf of eeggannoo godhaa isiniin jechuun barbaadaa naga wallaalummaa kiyyaatitti. Ammoo namni keenya didhuu cittanii uummata kanaa waliin bakka argitan ciiftanis of eeggannoo godhaa. Uummanni isiniif rafee bulaan jiru. Isinin sodaattanii bar dhugaadhaan sodaattanii. Fidee bakka isin jirtanitti fidaniitiin gaafa albee mormattii fi hudduutti isin dhayanii obboleessa kiyya maal goota mee hamma as waraanname akka inni ciise sanitti cafee jechuudha. Osoo argatee jedhe kokkee dabarsuudhaaf ture jechuudha. Osoo argatee jedhe sammuu waraanuuf ture jechuudha. Reera irratti miskiini dhume dhukkaamsa dhufe lama. Sitti maatiin jira sii galuu diddee barka bas khalaas. Sii galuu diddee baqqaate. Dhiiga. Aadaa jechuun ka waraanname kenna bar mucaa waraanname argitee ati. Wanumtu sun martis waan jiru dhaggeeffatu ijoolleen jirtus daangarra argee jira. Wanumtu jirus daangarra wanumtu taates kun jarri achumaa wal fixaa oolasi tara meeqa tanaa oli dhaggeeffadhu. Waraanamanii qabamuunis takkaan dhageenye wal maddi ta'anii itti dhiisisan ati dubbii kan amma jandaan irraa haasa'u illee fadhan. Maaliif ennaani ati uummanumti yeroo san jalqaba laalis kan usitti ta'an ilaalila. Awwaamara barraagaan gurguradha. Usiitu malaale. Jalqabumaa waan kana jalqaban ilmaan abbichuutu eegalee jechuudha. Asuma garsiisan ilaalam jalqaba. Noo kun jalqabaa miti. Deena cimna. Oggaa mana miyyoorraa fidanii mana kana fidan. No habibi maal taate ati ganama kan argite. Dubbiin kaleessa halkan sa'a kana dura eegaltee bar. Bar dubbiin ni eegalte. Dubbiin ni eegalte. Halkan sa'aatii kana dura. Laal sa'aatii kana dura eegalte dubbiin. Dubbiin ni eegalte. Dubbiin akka sadarkaa dhageeffadhu ibsaa kiyya. Manni mucaan keessatti tumamaa ture mana biraati. Anuyyuu ibsi shaagoo jedha. Sila ibsi shaan maal ta'ee Itoophiyaatti nama amara wayii qabeetumaa jira. Sila ibsi shaan maal ta'ee dhaggisa ibsi shaan sarchi godhu ibsi shaan onlaayiniin jiru. Mucaan ibsi shaagoo jedha. Kam ibsi shaangoo kun gaafii natti ta'e. Kazaa deemee gizee asii ka'eetiin olfuma deemu iskireen godhu jookartu iyyaa jira. Silkii iskireenii irratti gadi qabee iyya kunoo ajjeesanii bakka jirtanii amaara yoo taate dhugamaan amaara yoo taate buqqa'ii warri Kanaadaa jirtan Ameerikaa jirtan jedhee buqqa. Sa'aatii kana dura bar sa'aatii kana dura jechuudha. Kazaa mallaale. Tajaajilatti dhabuun hin jiru. Kazaa maal godhe seeta naani follow irraan qabu naani sarchi godhee mee naani ni gafata naani sarchi godhee naani jalaan dhaqe mana mucaa yoo dhaqu manni jookar isaa kam sheerna godhameera sa'aatii akkanaa kana dhaqee iyyuu anuyyuu sa'aatii kana dura sa'aa lama ijoollee sheerna gootirti ka jookar iskireen irra qaqqabee mul'isu eegalee waan hadha eegalee miti hadha bar ijoollee kennatuuyyuu mana haqiiqaa jaarsummaa jennaan ijoolleen kenna fuudhanii mana mubaarakiititti hin galani malee anu mubaarakiin keessan barreessee ijoolleen kenna tun eega didde
dubbiin qabbanaayaan jirtu fuudhii mana keenyatti hin gali jedhee mubaarakii sitti agarsiisa. Kabarreesseef fuudhanii mana keenyatti hin galan malee dubbiin bar hadhaa miti ka eegalte kaleessa eegalte irra bulanii irra oolanii bar. Isaan bakki poolis xaabiyaa isaan ittiin bilbilee hin jiru. Ajandaan kuni guutumaan guututti ergama mootummaati bas. Ana amantume ati dhiisati. Ergama mootummaallee qabaachuu danda'a bar malee waan yookaan namitti kiyyaa jabal jedhan sanii fi abu honnoo namicha san gama feestaal gurguru san Dubaay sanii isa sanii fi yookaan asitti. Keessafuu cululleedha laala. Ka ajandaa kana ooyisaa dhawanii jiru cululleedha. Cululleen eenyu keessan ooyisuu jira jookar keessa kaateti. Jookariif cululleen keessa wal jiran bas yoo siigaluu baattu. Jookar qara yoo naga barbaadee beeku. Jookariif cululleen keessa wal jiran. Jookariif pirezidaantii maamiltii isaatiif yoo naga barbaadee beekti gara. Yaa bakka kanaaf amma dubbiin as qayyasamtee milyoon gudeedamtes namni maqaa ishii dhawun jiru dirra dhawaanis achiin calliftee maddi walaa budii. Dirra dhawaan sila hadda murtii guutuu manatti marsan jiran sun dhugaasin. Ni baarage. Ni baarage. Manaaban argee kee poosti godhe. No maal Facebook irratti akkana poolisoota boonno godhaniitiin deeman si lamaa sargii wayii kun hindoome sargii akka sargiitiin laallamuu qabaa yoo diqqaate bar poolisiin gara 100 oliiti bar. Aboson dhiisi murtii guutuun nama dhuunfaa arrabsee kantiibaa arrabsee kantiibaadhaa fi isaa wallaalu. Kantiibaa arrabseen Facebook wannoo san laalaan ture Facebook irra fidaniitiin poosti godhanii turanii laalaa ture wannoodhaan wal mormaa turanii kan gisee kan obboleettii fuudhee ka'ee piraanki jedhe san. Jaafar moo? Isa sanii wal mormaa turanii waliin haasayaa turanii inni ammoo murtii guutuu waan biraa hin jenne. Ammoo dirreedawaan gurguramte jedhamtus akkana jedhamee achirratti haasayame dhiifame yoo nama fakkaate dagatee yoo amma uummanni gara waa'ee dirreedawaa dubbataa ture dagatee yoo. Bitti malee itti farsanii jiran amma nuti siistamii nu galee jiranneeti hafarsuu jirraa bakka kun ajandaan kun wanni isin ajandaa lafa keessanii hin jirtu illee. Galee gaafa dura qaraa masar pilaanii bakkatti deebifnee bakka nagatte ennaan bara Oromoon abadan maqalan isin galchinu malee jettee hattuu sukkaraatti galchumaan ajandaan itti fufeetuma biyya. Maali beektaa? Wallahi maal jettee haati faatee wallaaltuun sun jala namni dhibbaa wayii kun. Oromoon hanga waan kana lamaan dhiiftutti garbummaa jalaa isin baatu bilisummaa isin argattu. Tokkoffaa waa tuffachuu. Lammaffaa garaa laafuu. Hanga waan kana lamaan jidduu baatutti Oromooni abadan Oromoon tokkollee hin taatu garbummaa jalaallee baanu bilisummaallee argatu. Amma hadhumamee ilaala. Mucaan kun qabamee jedhe dachiif samii tana walitti buusanii amaarri namni tokko geemii taphatu hin jiru. Hundi isaanii dachiif samii tana walitti buusanii iyyaa turan. Osoo kenna ta'e hoo hunduu mana banatee geemii ofii taphata malee namni tokkichi waa dubbatu hin jiru ol bahee kun shakkii malee jechuudha. Amma duratti maalilee eltiin jedhan sun namitti sanaan nan jaaladhaa yoo akka haadha na jibbisiifte mana barantee maal jetti? Oromootuyyuu gara zaranyyaatti jijjiiree akka walirra baratanii jedhanii akka muka hudduu wal guuruu baratanii miidiyaa irra fidanii Oromootuu tume isaan akka zaranyyaatti gara zaranyyaatti jijjiiramu taasise dubbii. Ati amma ajandaa kana saatis wayirraa cabbuutas ajandaa kana keessa hedduu seenuu feeta nagatti amma ajandaa kana fadhuun. No seenuu fi miti ajandaa keessa maal ajandaa keessa seenuu feeta ajandaa keessa jedhan ajandaa keessa seenuu fi miti. An dubbiin namni akkana irra qabee taru kana naan taatu dubbiin. Ajandaan kun jammar nuti hantuuta bashoodha amaarri fi Oromoon Itoophiyaa keessattis duras ammallee akkasuma walittis hin qabnu si kun uummanni sirna milik zalaalama alamu uggisuu barbaadu sii galee. Namni waa'ee uummata baalee kana mee eenyuunfaa dubbate mee ammame namnummaa waa'ee uummata baalee kana gabbahee dubbatee irraa haasa'ee irraa dubbate jira. Irra caala sanuu waa piroofaayilii arga malee namni waa tokko dubbatee iyyuu hin jiru mee eenyu dubbate mee hin jiru bara. Dubbata wallahi dubbana Argee keessaa namni gabbahee dubbate hin jiru Jimma keessaa namni gabbahee dubbate hin jiru Wallagga keessaa namni gabbahee dubbate hin jiru. Maala dubbataan jiru. Dubbatan jiru Arafaati. Gabbahee waa'ee uummata baalee kana dubbate jechuudha. Sanuu namoota muraasa hoo ta'e malee warra sanuu US naannoo sanii warra naannoo san jijjiirata yoo ta'e malee hin jiru namni tokko gabbahee irraa dubbate hin jiru. Osoo abbaan isaanii akkasii buuqee keessaa dhiinni akkasii qaqqajeelu namnummaan tokkichi viidiyoo waraabee waa'ee uummata baalee kana dubbate hin jiru. Hanga dheengadda hudduu booniyyeetii fi taaziyaa taa'aa turan. Amma hudduu booniyyaa tokkotti hudduun booniyyaa ni kanama qabdi irraa gabbii.
Wallahi billahi. Amma caawa Nama rafaa ta'e kuna Allah. meeqa mana ibsaa irra dheengadda asiin dirree dawaadhaaf uummanni akkasitti dhiitam. Asiin baaleef uummanni akkasitti dhiitam. Oromoon garasitti mana ibsaa abbaa jaalala irratti nama 4,000 waa'ee taaziyaa hudduu boonii jeteetti. Guyyaa sangaa. Eefa asiin baale abbaa keenya san argitan akka itti keessaa gadi lola'eetiin bishaanii miti kan akkasi irra gayyaa'aa jiru sun yookaan danfaa miti. Dhiinni akkasi keessa gadi lola'ee sammuu isaa keessaa akkasi boqu. Osoo abbaa kee ta'e hoo yoo xiqqaate nama umriin isaanii waggaa 40 oliiti. Osoo abbaa kan kee ta'e hoo akkasi dhangada dhiinni isaa keessa dhangala'aa jiru sun. Walla si ajaa'ibu bar. Asiin ammoo taaziyaa ta'anii jechuudha. Gizee Oromoo tanarraa akka dhalan. Ana maaliif rabbiin Tigiree fanan goone jedhama. Warra inshaallah mootummaan naannoo isaaniitiyyuu uummata isaaniitiif aarsaa kan falu. Maaliif rabbi Tigiree fanan goone? Yookaan kana hundaa dhiisee maaliif rabbi Bangilaadesh fanan goone? Maaliif rabbi waan akkasiisan yaadaan? Oromoon akkuma taate akka fincaan gaalaa of duuba. Akka fincaan gaalaa of duuba. Bakka meeshaan dhiiraallee meeshaan dubartiillee Jawaar Muhammad qofa. Haya gaafa Jawaar du'e hoo ilma namaati bishaan fe'ee du'uu danda'a. Ilma namaati karaa deemutti waan tokko ta'uu danda'a. Gaafa Jawaar du'e taata. Miidiyaan Oromoon qabdu OMN qofa. OMN Jawaarii waliin biyya gale Haacaaluu waliin qalbii gale. Hagas meeti miidiyaan Oromoon qabdu kanan osoo quuqamte Oromoon irratti quuqama ofii ibsatte Oromoon hordoftu een. Meeqami miidiyaan Oromoon adda qabdu jira? Hin jiru jechuudha. Miidiyaan jarri hordoftu miidiyaa mana Mubaarak Musammaadha. Gaafa daabboon beeraa gabbaatee waa girrigirrii uumame. Miidiyaa Mubaarak Musammaa. Miidiyaa asliidha. Waa haadha faatee. Bakka taaziyaa daabbootiif sunuyyuu osoo Mubaarak Musammaa waa'ee Baalee dubbate waa'ee Dirree Dawaa dubbate waa'ee Harargee dubbate namni tokkichi ilaalu hin jiru. Osoo asliin dubbate namni tokko ilaalu hin jiru. Gaaf kam ilaalan gaafa waa'ee hudduudha. Gaafa keessatti namni faatee osoo xiyyeeffaa gabbaate namni 50 iyyuu ilaalu dho. Namni 50 tun diqqaata jedhee ilaalaa. Namni 50 tun wallaan diqqaata. Akka beheer beerasab battaqaalaa Itoophiyaanochitti ilaalamti. Akka waan namni du'eeti. Qaadii qoree na jalaa bahi. Qaadii qoree na jalaa bahi. Na jalaa bahi. Na jalaa bahi qaadii qoree yaada sheexana nafa keessaa na kaa na jalaa bahi namicha kana. Na jalaa bahi. Na jalaa bahi. Na jalaa